Oke, hordoftoota hundi dandeessu Kam jirtu? kam Nagaa keessa. kan fayyos fayya jaalala. Walitti deemnee ammas Abaalii taanee jirre jechuudha. Asuma jirti waan ta'eef ragaa bukkee isinirraa kaasa. Walitti deemnee ammas viidiyoo biraatiin. Iyyeno anaan mallee anatu viidiyoo akka dalagdu taasisee sababni isaa isheen erga biyya dhufteeti muraasa yeroo muraasa waan ta'eef wantoota biyya keessatti waan argite irraa ka'ee gaaffii ishee gaafachuudhaaf inni viidiyootti ishee deebisee jechuudha. Egaa erga Itoophiyaa dhuftee torbee sadii akkasidha. Torban sadan biyya keenya akkamitti ilaalte ammatti biyyi keenya akkam haalli jireenyi isaa akkamii namoonni baay'ee qaala'insa sodaatu ijoolleen keenya sagana kana akkamitti ilaalte hamma jiraatte jechuudha torbeema kana keessatti. Isa dhugaa dubbachuuf garuu yoo normaalii bakka erga gara biyyaatti galanii tasgabbaa'u yookiin garaa muratanii isa jedhamu jiramti nan jiraadha galeessa jedhamu qabaachuutu barbaachisa malee shakkiin guutamtanii biyya keessa nan turaa miti gaafuma isaa ta'uu deebi'uu hin danda'ame hin danda'amu. Isa dhugaa dubbachuuf jechuudha. Akka jireenya isaatti akka waan hunda isaattuu maaliif hin dhufeeyyuu jedhee namni hin jedhamu. Ganama asuma deebi'uu hin danda'ame yeruma sana hin deebi'u. Ofirra deebi'uu maaliif yoo jettan qaala'insa gabaa yookiin waa bittanii jiraattan otoo hin taane haalumti namarraa ka'ee gargaarsumti namnumti walii galiinsi qaburraa ka'e yaada namni walii hiru wal gargaarurraa ka'e jechuudha nama jechisiisa. An dhugaa waaqayyooti duratti kan hin beeku namni wal gargaaraa yoo waa tokko gaafatte iddoo hin beekne tokkoon si ga'a. Hadha garuu sitti muuf tokko fa sodaachaa jira. Iyyuu inni kaan sobeetu akka nama dhageenye zim jedhe si bira. Inni kaan otoo beeku baqa. Inni kaan immoo in sodaata yoo akkanumatti eenyummaadhuma namaatu namoonni hundumtuu wal shakkaa wal sodaachaa deemaa barii yoo namatti dubbatte dubbiidhaan wanti baay'een rakkina guddaa jira. Namni namatti dubbate nama of wallaasisuufaa jira warra nama hatanfaatu jira yoo nama kanatti xuqxe namni nama fakkeenyaaf nama tokko karaarra deemtu namni yoo si dhaga'u dide xuqxe waa gaafatte illee namni rifatu jira. Inni akka maayyibitti boorsaa keessatti rarraatanii deemaa jirtu malee akkasi firii ta'een boorsaa koo qabadheen uffadhee hidhadheen baani shakkii guutuu guyyaa guutuu shakkiidhaan guutamtanii of eegaa deemuu jechuudha guyyaa guutuu. Boorsaa ofiillee hamma asitti jala kaawwatanii isayyuu cufanii sanuu of eeggachaa. Taada kana jireenyi yaani firii taate biyya kee keessa erga hin jiraanne kan biyya ormaatti barre dhugaa waaqayyoo. Sababni isaa maaliif seetanii biyya keenya keessatti sababa qaala'insa irraan kan ka'e hojiin immoo hin jiru. Hojiin akka jirutti namni muluun gaariinis fayyaanis hattuu namni waan hojjete jiraatu waan hin qabnee fi inni kaan nama hata inni kaan hin zarafa waan atti qabdu kanatti bobba'aa jechuudha. Kanaaf bakka kallattii deemtu hundumattu of sodaachaa of eeggachaa. Bakka sodaachaa deemudha jechuudha guyyaa guutuu iddoo dhaqxee. Ani garuu akkan argutti dammoo sodaadhumarraan kan ka'edha mitiire waan tokko yoo gaafatte sitti diman suma mataa kee hattuu sisee anamma waan na mudate eerpoortii keessa shaanxaa fudhachuu yeroo dhaqu mi'a fudhachuu yeroo deemu kan biraa haaraan dhuftee jirti ala teessi turtee mucayyoon ani paaspoortii qabadheen jira yoo akka naalaa dhufe man beekamu qabadheen jira harka kootti na qobaa taa'aa jirti sodaadhee fi ani makiina kontiraata qabee waan naqeef eessaatii dheetti siqee dhaabadde achi immoo hattuu taaksii poolisoota bakka waliin beekamu namni nagaa warri achi yeroo shaanxaa baafatan illee innillee baay'ee ani dhugummaadhuma isa durii isuman duratti nama gargaaruun yaada walii jijjiiruun jira miti isuma itti siqeen ishiidhaan eessa maal si gootaree namni si dhufneenna ganaa dhufuu naan jette wanti si gargaaruu jiraate natti min jedhe na sodaatte natti haasa'uudha anis akkuma kee ilaaliin jedheen paaspoortii saaqee yaa si dura nas ga'e malee anis halumaan dhufe akkuma keeti asitti rakkinni sirra ga'urra yeroo deebi'u mi'a baasee yeroo deebi'u si gargaaruu hin danda'a yoo as jiraatte yoo dhufanii si fuudhan garuu deemtee of eeggadhu bira darbe ganaman dhaqee amma shaan miini muluu uffatte shamee fudhadhee dhufu achuma teessi. Maaliin bultee moo? Haala teessi malee sodaa guddina bara. Duratti garuu atu daffaarii taateetu malee. Anu shi sodaachuu qaba kakkammaa. Atuyyuu sodaachuu qabda ture. Eenyuma faanayyuu tabaabbaruu hin danda'amu. Ani duratti yeroon baradhus yeroon hojjedhus hojii jalqabeenniise dhugaa waaqayyoo jimmaa isa dhufe mana keenya bulee yookiin dhaqeetu nama faana mana isaaniitiin isaan ga'ee
deebi'a yookiin immoo waan barbaadanii isaan godhe inni har'aa siyaasitti sin gargaaroo jettee hin jechaa jira bara nagaadha qabdee namni koo afaan waanuma jecha tokko siin jedhe of si wallaalchisuu danda'a. Hin jechaa jira sin gargaara yoo jettee immoo akkamitti eessaan akka inni sirkaa shollokee hin beektu. Dhugaa nama dhuftee achuma teessinnaan galgalas baafadhee bahu jettee ka ani mucaa akkuma amma waa'ee meeshaa kanarratti mucaa wayii wanta mudate sitti himaa mucatti baay'een beekanii kaargoo ergattee jechuudha. Hiriyaa qabdi turte. Ammallee isuma afaan abbaa manaa taate jiraatti kaargoo fudhachuu dhaqan makiinaa kontiraata qabatanii dhaqan. Egaa kaargoo sana baafatanii yeroo isaan xumuranii warri hatan sun warri of nama wallaalchisan akkamitti akka isaan qindaa'an hin beekanii yookaan abbaan makiinaa sunuu nama qindeeffate jara faanas waliigaltee qabaachuu danda'a. Dawwalee fi ergeetti xumurtee meeshaa fe'attee baate jaraa dawwalee. Baatertee jechuu danda'a ofii dhiisee yoo jedhan isaan yoo situ kana ta'uuf hin beeku. Iddoo wayii si geessanii achuma si kaa'usiin waan qabdu immoo fudhatanii deemu. Erga isaan sokkanii obbarta. Mucaan kun amma akkas taate. Amma mana kamti mucaan sun immoo? Kaargoo akka jiru fe'attee bilbila illee waan hundumaa godhattee achii bahuu isaanii hin beekti. Iddoo ta'etti gatanii jara lama bilbila koongoo tokko harkatti dhiisanii bilbila guddaa harkaa fudhatanii meeshaa bade yeroo of baran ijoolleen sun hirribaa akka nama ka'e goodaa keessa jiru bakka. Ani otoo ta'e maalan godhase otoo mucayyoo sana ta'e okay yoo na shakkite ta'e paaspoortii koo koppii godhatte namatti miiseejii ergite dhugaan siin jedhe in baddi garuu mucayyoo sun nan beeka. Mi'a afaan zimmitti ta'aa jirtu. Baay'ee rakkisa. Eerpoortii keessaa gadi baasaniiru kaachi keessa taa'uun hin eeyyamu marga mi'a fudhatte. Alatti baanaan maasii dhume. Muluma baddi. Yeroo sana fe'attee deemu. Yoo na shakkite lakkoofsa koo fudhattee maatii ishiitti ergite la nama kana faanaan galee yookiin immoo paaspoortii koo shut screen godhatte. Namni yaadu. Of sodaachuu yoo akka malee yoo jiraate akkas gochuudha malee karaa lama nyaatamuun rakkina garuu rakkinni biyya keenya keessaa dhugaa akkaataan baanii galuu baay'ee baay'ee sodaachisa. Nyaattee jiraachuurraa yookiin wanta irra baatee galuutu gaariidha beektee nagaadhaan. Kanaaf erga baatee iddoo ijoollee tokko jechuudha. Yeroo nan deene eebbisuu dhufan kuweetirraa dhufte mucaan suni obboleessa ishee faana jechuudha. Burraayyuu illee jiraatu turan. Ana eebbisuu dhufanii as bulaniitu bahanii maganaanyaatti bilbila haaraa guddaa tokko osoo bakka qabatee deemaa obboleessi ishee. Odeessaas hin jiru akkamitti akka harkaa fuudhan hin beekan. Makiinaa keessa ga'anii bilbila farkaa dhaban. Kanaaf biyya kee keessatti baatee deebi'uun baay'ee ulfaataadha. Biyya ofii keessatti. Biyya ofii jedhanii. Akkamitti akka jijjiiramu hin beeku. Waan jijjiiramu na fakkaatu gara. Maaliif otoo muraasa ta'e karaa ta'een eeggamsa godhamee fittashaa godhamee amma waa'insaa hojiin karaa sanarra hin jiru. Karaa biraatti jira jireenyi. Innaa asirra kanan argee. Baay'ee siin baane waan ta'eef garuu jireenya kan hin baay'ee argee magaalaa keessatti isa kanan argee isa kana dhalannetti sodaa of sodaachuudha sodaadhuma baay'ee sodaadha malee biyya ofii keessa akkasii edaa argii akka of gadhiisanii jiraanne akka fedhan baanii hin galle maal biyya bilbila akkatti qabattee deemuun hin jiru amma ani argu maaliif sodaadha shaanxuun keessa godhee shumatti rarra'u. Amma fakkeenya bilbila too bilbilte namni baay'een hin kaasu. Ani akkan godheen kaasu eddaan dhufe dhugaa waaqayyo akkan godheen kaasu maaliif kana dura galee torbeen qabanne bilbilan narraa fudhatan. Alam gana sirkaa fudhatu butuu danda'u. Inna kanaaf ergan dhufe akkas godheen beeku. Yoon taa'e makiina keessa taa'e okay. Qabu. Yookiin immoo bilbila boorsaa keessa galchee eerfoonii ishiitti rarra'ee jechuudha. Nama baay'eedha too magaala keetti bilbilte hin kaasan tokko booda si bilbilanii daandiirran ture makiinaarran ture siin jedhu malee. Osoo namuma du'aa ta'ee bilbilteellee naman argatu. Sodaa jiru jechuudha. Sodaa jiru. Dhuguma bilbilli immoo siruma hin barakatu. Baay'ee tokko. Ijoollee baay'een bilbila gatu. Bilbila harkaa fudhatan. Asitti immoo bilbilli oriijinaalli hin jiru dhugaa dubbachuudha. Argi ijoollee keenya irratti hin arge. Normaalii suma bilbilli koo kan fakkaatu garuu oriijinaala miti. Yoo gattee deebiseen bitadhe hin dandeessu. Naa biyya galtee jireenya karaa biraa waan ta'eef jechuudha. Kanaaf eerumatti duunee boorsaa mataa ishee asiin qabe. Ani kun farra bilbiloota boorsaa gadi dhedheeraa sattiin taasifaman qabadha jechuun hin yaadamu. Hin yaadamu akka jaartolii jiru asiin goote jaartii warra Addis Ababaa keessa as gahu kus jedhee. Bilbilaan qaba harkatti hin qabadha namni naa bilbileen kaasan hin jiru achuma keessaa iyyitu. Keessa godhate.
Malee ijoolleen keenya baay'ee yeroo baay'ee kan nyaataman kana dhabara. Baatanii akkuma iddoo kaan isaanii baatanii deemu yeroo san harkaa fuudhan hin beekan. Akkana hin dawwalu yeroo san isin harkaa butan hin beekan. Akkanatti harkaa yoo qabaattee uffattee ba'uun rakkina maaliif warra kaan irraa adda waan taateef kuni waa qabdi waan jedhaniif si duuba deemu qabamta ijoollee arabaa dhufte akkanumatti ilaalanii beeku. Warqii faa kana wafitti naqanii surma uffattee ba'uun waan qabdu uffattee seeraan ba'uun surma asan xurii wayii akkanatti goggoodha. Yoo deeman malee dhugaan siin jedhu dhugaa dubbachuuf hin himatu. Uffattee deemta malee kana yoo wayii yoo mana namaa dhaqxa seeraan sargii yoo ta'e waamicha yoo ta'e qaxxitaan mana namaa dhaqxa yoo ta'e malee magaala kee olii gaddee. Bisu hundumaan gaarii uffadhee yoon qabaadhe hidhadhee ba'a jechuun shakkii guutuu guyyaa guutuu maaliif bifti kee xiqqoo namarraa adda yoo ta'e. Kuni wayi qabdi duwwaas ta'e diaasporaadha kanaaf si duuba deemu kuni waa qabdi waan taateef inumarraa fudhannaadhaaf alaalatti si ilaalu suma duuba deemu ammallee ati geessu ati qabattu birrii meeqaan akka gurguramu hin beeku waan ishee bichaa furatanii gahaa ishumaaf si eegu jechuudha. Kanaaf jireenyi kan hin arge kanaadha. Isaan kana booda sargummoo viidiyoo sin ifan kan biraan duubatti hin deebina waan hin arganii jechuudha. Uumama tokko nagarree kan biraa. Wanti si mudate agaamaa wanta mudate kanumatti aansee hin jira kaleessa. Baay'ee ulfaataadha garuu waaqayyo nama baasa waan ta'eef yoo amanatte si baasa yeroo hundaa. Viidiyoo dheerataa fi malee kaleessa charchii naqee ture. Charchii yeroo naqu charchii biraan darbe ture gana duratti dee'ee. Yeroo gara charchii deemu immoo zimjeetan piistaa wayii keessa ol deemaa jira ture. Kana dura sistariin koo teessee Finfinnee keessa akkan galeen teessee haasofte waan ta'eef dhaga'een ture waa'eedhuma annaa irratti jechuudha. Achumaan nama tuman deemaa jiru hafuura of kutee dhufe tokko hafuura of kutee dhufeeti salaamnesh naan jedhe nagaa jedhee tuman dubbisee biiroo tokko as lafa wayii argadheen isa sirreessu kana dhufe dandinni harkaa badee anaafis haaradhaan jedheen naaf hin galle anaafis haaradha jedhee tuman deemaa jiru. Lafa mee hojjettoota mootummaa hundaafuu hin kennu jedhee baqa isaanis fudhadheeme isa sirreessufanii hojii qabdanaan jedhe ana hojii hin qabu jedhee dhugumaa maal hojjettaa jedhe edaa isa bichaa miti dubartiin biraa duuba jirti kan waliin hojjetan. Achumaanin amma ituma akkas jedhu warra biyya alaatii dhufeefis natsaa kennu jedhanii jedhe. Innuman akkanaan jedhu isa obboleettiin koo duraan haasofte sana dhageetuma duubatti hin deebi'e. Itoon duraan oduu sana dhageenye isuma faanaan ol deema ani tuqame ni fudhate deeme si fuudhee. Innaa obboleettiin koo immoo sana dura torbee lama dhufee ganaa torban guutee lama akkasitti dubartii wayii alaa dhuftee tuqeenii irraa fudhatan jedhan. Gin ishiin of hin beektu yeroo arginutti jette. Innaa sobaniitu maal jedhu ani hin beekamta yeroo uffatte deemtu warra biyya alaatii dhufee minaaman lafti natsaa kennama minaamina jedhanii ishii akkasittiin tuqanii maal jettee waan natti dubbatteefan akkuma inni akkana jedheen duubatti deebi'u gaafa innaan duubatti deebi'u immoo ishiin sun minooneeshinoo minaaminaan jette inni sun immoo nayeeti maal dhageessati jedheeti garuu dafee maal taatiree kootu asiin